Gara seenaa uffatta osoo hin darbeen dura hundi keessan hedduu galatoomaa warri fayyettanii fayyee jira. Har'aan guyyaa lama akkas viidiyoo guyyaa lama erga hojjedhe guyyaa lama na fakkaate kaleessa hin hojjenne. Dhugaa dubbachuuf mataan baay'een akkuma qorri kunillee bu'ee jira waan ta'eef ijoolleen baay'een qorra kanarraa eeggadha. Baay'een keessan immoo waan eeggadda hojjedhe bagduunis maaliin jettanii xumurri isaa kunoo akkanatti buufame ganama dhugamaa jechuudha. Namoonni dhukkuba kalee qabdan sirriitti irraa fayyadama isin fayyisaa jechuudha. Ganama afaan qullaattis ta'ee irra caala afaan qullaatti turu garuu namoonni tokko nyaata fa'aa nyaatanii yoo udanis immoo homaa rakkoo hin qabu garuu itti fayyadama namoonni dhukkuba kalee qabdan. Seenaa obboleettii keenya waggaa 13 biyya namaa taa'ee abbaa manaa koo yookaas abbaa ijoollee 3 waliin jiraachaa waan hin tureef qarshii hundaa isarratti erguu osoo hin taane waggaa 8 isarratti ergee isarraa hafe immoo maatii kootti ergee innis yeroon waggaa 6 fixu eeyyama fudhee akkan galu waan na gaafateef anis eeyyama fudhee gara biyyaa galee ijoollee koos ta'e maatii koo dubbisee gara biyya arabaatti deebi'ee hojii koo itti fufuun abbaan manaa koo mana ajaa'ibaa naaf ijaaree suuqii ajaa'ibaas naaf ijaaree manuma koo biratti yookaas gibbii makoo keessatti hojii akkan hojjedhuuf suuqii ani maal godha yoon jedhu yoo uftu biyya arabaatti hin deebitu kanumatu si gahaa jechuun osoo inni na jajjabeessu ani qarshii maatii koo irrattis qarshii guddaa waan ergeeruuf sababiinsaa abbaan manaa kee nama gaarii miti nurratti ergadhu lafa binneesiif keenya jedhee obboleessi koo hangafaa yeroo hundaa waan natti himuuf anis qarshii naannoo waggaa 4 yookaas gara waggaa 5tti kan siqu obboleessuma koo irratti waan ergeef innis lafa siif biteera. Tarii abbaan manaa kee yoo nama gaarii ta'uu baate gaariis ta'e badaa umarratti gaafa uftu kanuma keeti jechuun qarshii waggaa 5 isarratti jiru innis deebisee abbaan manaa koo ati qarshii hundaa eessa naqxaa kan natti ergite waggaa hamma kanaa qofaa yeroo jedhus ani guyyaa tokko aramni naan laanne guyyaa tokko na dhukkube guyyaa tokko uffata itti bitadhe waan hundumaa isaan jedhus innis si gahaa kottu gara ijoollee keetti hojii ani siif bane hundi si gaha waan ta'eef jechuun na jajjabeessuu eegale. Obboleessi koo yookaas maatiin koo harmee koo abbaa koo obbolaan koo hundi isaanii inni nama maaliitii duriyyee magaala keessaa maal gochuuf gara isaatti galtaa zim jedhii hojjetadhu lafa unu bira jiru irratti mana ijaaradhu mana kee mana jettee itti galtaayi suuqii inni siif bane suuqii si biyya arabaa uftee miti namumti as keessa jiruyyuu keessa taa'e hojjetachuuf hin ta'u kana manna sharaa waxxaree as jala taa'e yoo siin jee kanuma isaaf wayya ture ati amma abbaa manaan qaba jettaayi qarshii hojjedhu nurratti ergi malee hin galiinii jechuun maatiin koo yeroo natti himan anis dhugumatti maatii koo jecha isaaniin didu jedhee ammas dabalee hojjedhee qarshii obboleessa koo irratti ergee mana ijaaree obboleessi koo dhugaa dubbachuuf mana ajaa'ibaa suuraa kaasee natti ergee abbaan manaa koo yoo hin galtu ta'e natti himii yookaan qarshiin ergitu yookaan hin uftu ani nan fuudhaa jechuu yeroo natti himu anis sagalee isaa waraabee obboleessa kootti yeroo ergu kunoo nuti sitti hin himneeree amma sirratti fuudhaa yaaduma rakkatta malee kuni abbaa manaa siif hin ta'u jechuun yaada addaa yeroo na kaasan anis nama akkasii maal godharee ati uguma akka maatiin koo jedhan baalageedhaa jechuun bilookkii isa godhee maatii koo waliin hojii koo yookaas jireenya koo ooffachuu eegale. Haa ta'u malee abbaan manaa koo bilookkee torbee 2 yookaas ji'a tokko toon guutiin obboleessi koo ani fuudhaan jira intalli abalabaluu biyya arabaatii galaa jirti ani ishee fuudhu malee hin taa'u jechuun anis qarshii ergee fi nikaa godhatee ji'a 2 yookaas baatii 2 osoo hin fixiin intala dhugumatti biyya arabaarraa galte tokko fuudhee haa ta'u malee isheen waan takka waan hin qabaanneef manuma kee keessa teenyaa hammati uftutti jechuu yeroo na gaafatu anis rakkoo maal qabaree manuma koo keessa taa'aa jechuun obboleessi koo sargii ajaa'ibaa biyya keenya keessatti takkaa godhame kan hin beekne makiinaa kireessuun fardeen waan adda
addaa gochuun birrii kootiin dhugaa dubbachuuf qarshii naannoo 400 sargii isaatti fixa yoon jedhe hin sobdaa jechuu waan dandeessaniif kana hundaa hin odeessu. Innis waan kan ergi godhatee booda obboleetti biyya arabaatii qaba jechuun kunoo akkasii naaf galatoomii sargii ani godhe sargii ajaa'ibaati jechuun haati manaa isaas na galateeffattee ani qarshii koo waan takkayyuu hin qabu biyya arabaa yeroo hin jiru qarshii walitti naaf qabamuu didee garuu waaqayyo mana akkasii naaf qopheessee fidee keessa na kaahee galatoomii jechuun haati manaa isaas halkan tokko na galateeffattus anis homaa rakkoon qabu hamman gaafa dhufutti keessuma taa'a jedhee ergi inni fuudhee naannoo waggaa tokko taa'ee obboleessa kootti nan galaa abbaan manaa koos fuudhaa hin jiru yoon gale waan gochuu waan hin danda'uuf maal godhaa jedhee isa gaafus. Obboleessi koo fi maatiin koo garuu dura eentu abbaa manaa keeyisiin jedhee ijoollee kee eessa dhaqachuu fi eenyutu hin fuudha siin jedhee sumatu sagalee nutti ergee jennaan maarree sirratti fu'uunsaa hin ooluu siin jenne malee nuti abbaa manaa kee oodii dhiisii deemii yoom siin jennee kuni dantaa mataa keetii jireenyi kee nun ilaallatu feetu nu bira koottu feetu mana keetti gali maal sirraa qabnaree jechuun hundi isaanii afaanuma tokko yeroo naaf deebisan anis obboleessa kootti himee mana koo keessaa naaf bahaa soofaa itti jijjiiree qalamiillee itti jijjiiraa nan galaa manuma isa simbiraatti jedhe yeroon gaafu ati hin qalladdaayii mana akkamiin na biraa qabdaa hinumaa mana koo jettaayii hin qaanfattuu haadha manaa koo waliin eessa akka naquuf mana koo naan jettaa namnoo magaalaa Finfinnee keessatti obboleessa isaaf waan kana caalu waan godhuuf ati immoo ishuma kana mana magaalaa xiqqoo keessatti ijaaramte inumaayyuu qarshii 600,700 kan hin finne natti falmuuf deemtaayii kuni gowummaa keetii kuni kanuma kooti sapiraayizii si godhe mana kanaan jedhii sagalee tokkoon dubbadhu malee mana maatii koo biraa qaba jette yoo dhufte kana shaawwadamtee jirtaa jechuun jecha kana dubbachuu bichaan kushina arabaa keessatti akkam maraadhu na godhee silkii isaas narraa cufate. Anis maatii kiyyatti daawwaluun obboleessi koo akkas naan jedhe yeroon jedhu abbaan koos haati koos maarree obboleessi kee warri kaan baratanii barumsaan deemanii inni kun nu bira waan jiruuf eessa akka dhaqu barbaaddaree moo manuma ishee kana waan guddaa gootee irraa fudhattaaree yoo feete beenuu mana keetti galii abbaan manaa kee mana siif ijaaree suuqii siif banee waan hundaa siif godhee ati garuu quufa biyya arabaa teessa jechuun dhugaa dubbachuuf naannoo waggaa 16 biyya arabaa keessatti kan hin fite hinumaa naannoo waggaa 8 malee abbaa manaa koo irratti hin argine waggaa 8 guutuu isaantu na nyaatee taa'e obboleessi koo hinumaayyuu deebisee qarshiin kee 600 500 kana malee hin taatu jechuun dhugaa dubbachuuf ani garuu miiliyoona 2-3 isaa oluu na nyaatanii waan jiraniif ammas garatti deebi'u abdiin koos natti dukkanaahee guyyaa tokko obboleessa abbaa manaa kootti daawwalee maaloo naa dubbisuu maaliin isa godhee innoo lafumaa ka'ee bilookkii na godhe yeroon jedhu innis deebisee ana moositu bilookkii godhee nama bilookkii godhames nama bilookkii godhes rabbi waan beekuuf yoo feetee gara ijoollee kee koottu ani har'allee borullee nama sirratti fuudhus miti maal godharee akka feete taatee jecha maatii kee ageessee qarshii isaaniif hamma gootu gootee sargii addunyaarra hin jirre qarshii keetiin godhatanii kunoo umaratti si gatanii mitiiree ani garuu siin gatuu koottu naan jechuun yeroo inni na kadhatu maatiin koo amma immoo deebisanii kunis ajjeesuuf malee maatti si godhaa achuma taa'ii dalagadhu qarshii walitti qabadhu malee dhuguma waggaa hamma kanaa isa waliin haasa'uu diddee na fudhata yookaas ofitti na deebisa jettee yaaddaa jechuun sodaa adda addaa waan na keessa kaahaniif ammas waan godhu wallaaleen gara keessanitti dhufe callisee biyyuma kana keessa taa'ee hojjetadhamoo abbaan manaa koo koottu gara ijoollee keetti galii jireenya keenya jiraanna jechuun na kadhata gara isaa galamoo akkam gochuu obboleessuma koo kana galee lubbuuma isaa baasee qabeenya koo irraa fudhamu furmaannis waan naa dhufuu dideef furmaata kiyyaa fi rakkoo kiyya walii isaa wallaalee gara keessan fidee isin namoonni xalayyaa kiyya kana ageessan maal naan jettu galatooma itti obboleettiin keenya dhugaa dubbachuuf qofaan na qabeera waan ta'eef gidduu gidduutti kukkutaa haasaa dhiifama irraa ta'a seenaa obboleettii keenya namoonni
keessan koomentii jalatti yaada keessan qoodaa fi yeroo baay'ee maatiin nama gaariidha, maatiin nu nyaatu jenna. Inuma ani akka yaada kootti maatiin na nyaachuu mannaa halagaan na nyaachuu wayya. Sababiinsaa abbaa manaa kee beekamaa waan ta'eef abbaa ijoollee kee waan ta'eef mana seeraa yoo abde seeraan hirachuu dandeessani jechuudha kan abbaa manaa kee irraa. Erga abbaa manaa kee beekamaa abbaa ijoollee kee ergi ta'ee qarshii kee hundumaa waggaa 16 kanaayyuu isumatti soo ergitee booddee gorte yoo inni si dide seeraan illee tokko lamaan hinda'uun haga marfee lilmeetti haga lukkuutti hirama waan ta'eef seerri biyya keenya akka seera biyya arabaa kanaa miti. Biyya arabaa kanaa fakkeenyaaf yoo irsi deeme dantaa isaa deema garuu qabeenya hirachuun hin jiru, niitiis hirachuun hin jirtu. Garuu biyya keenya akkas miti waan ta'eef namoonni maatiin kiyya nan nyaatan jettanii hinumaayyuu jecha maatii dhageessanii maatiin waan gaarii haasa'us jira, maatiin nama nyaachuuf ka'us immoo jira jechuudha. Fakkeenyaaf maatiin mucayyoo kana maatiin nama nyaatanii jechuudha. Nama nyaata yeroo isiniin jiru ilmi namaa dirqama siinsi ciibsee foon keessa nyaachuu qaba miti. Dafqa keessa nyaachuun siinsi nyaate. Kanatti kushinaa arabaa keessa har'a waggaa 16 jechuu ilaala. Har'a mucayyoon kun tarii yeroo biyyaa baate umuriin ishee waggaa 18 iyyuu haa jennume. Namni kamuu waggaa 20-18 as namni biyya arabaatii bahee jiru. Ilaala ammumayyuu meeqa fixxiree naannoo waggaa 35 fixxee jechuudha. Umuriin dubartii immoo waggaa meeqa? Waggaa 40 ol dabarraan akka amma jiraannu kanatti jiraanna isinitti hin fakkaatina. Akka har'a utaallee manni arabaa nutti tolee jireenyi nuu ta'ee umuriin keenya illee waggaa 30 as waan ta'eef akka feene utaallee yeroo hojjennu qarshii keenya abaluu ati fudhu ati obboleessa kootii ati abbaa kootii ati immoo abbaa manaa kootii jennee bakkuma nuummallee fi bakkuma walii isaa hin beekne gaafa naqnu booda nutti dhagahamaa jira. Keessaafuu ijoolleen reefu biyya arabaa uftanii shamarran duraarra waa barattani. Shamarran waggaa 18 waggaa 10 waggaa 12 biyya arabaa kana keessa turan isaan irraa waa barattanii isin immoo waggaa 2 keessatti jijjiiramtanii gara biyya keessanii galtanii gaa'ila keessan dhaabbattanii jireenya keessan itti fufuu dandeessanii jechuudha. Sababiin isaa nuti warri dura keessan biyya arabaa jirru kuni an dhugaa dubbachuuf qarshii akka nama baala wayii hammaaree fideetiitti namoota hedduu gargaaraa jechuudha. Keessaafuu mee shamarra biyya arabaa kana ilaala. Qarshiin isaanii bakkuma hin jirre hin jiru. Haadhaan na nyaate jedhu, abbaan na nyaate jedhu, obboleessan na nyaate jedhu, dhiira feesbuukii irraa gadi buuseen isaaf ergeen inni na nyaate jedhu. Kana jechuun maali? Namni takka kushinaa arabaa kana keessatti ufee sirreemne morma siin qabne qarshii naa kenni siif hin jenne. Ofumaa uma fuutee arabarraa fuutee akkaawuntii gurbaa irra fuutee irra naqxanii achii booda immoo dhiitanii jechuudha. Kanaafuu har'a yoo sirriitti dafqa keessan qabattanii obboleessa kee haadha kee abbaa kee waan akkasiin ilaallatu. Yoo abbaan kee haati kee qabeenya hin qabaanne waa tokko gara yoo gargaarte eebba argatta kun rakkoo hin qabu. Obboleessi kee agaa falaxee haa jiraatu abeebti. Agaa haa falaxu simmintoo haa guuru rakkoo hin qabu. Atillee biyya namaa kana keessatti hojjettee fidda bara. Udaan ijoollee miicee jaarsa jaartii jalaa udaan guurtee akkatti fidda bara atillee. Inni illee achi hojjete haa nyaatu jechuudha. Hojii uma dhugaa rabbi hin shaawwadamina ijoolleen keenya. Namoonni baay'een hin shaawwadamtani. Sirriitti shaawwadamtani. Amma fakkeenyaaf yuutuubii kanarra namoonni baay'een biyya galanii mana koo akkatti ijaaradhee mana koo akkas godhee sana godhee jedhu. Namoonni baay'een immoo maal jedhu beektu biyya namaa haganitti teessee namoonni amma ani waggaa 3 taa'ee mana kana fakkaatu ijaaradhe gaafa jedhan warri kaan immoo maal jedhu ani immoo waggaa 9 taa'ee waa takkayyuu hin qabu barka jedhu fa'aa jira. Kuni maaliif abaluu gargaaraatti abaluu sittaafu yoo atama mana kana keessa yookaan kushinaa arabaa keessatti yoo duute maatiin kee ufanii reeffa kee booleetti fu'atu si owwaallatu kanumaa jechuudha. Faayidaan qabdu isaaniif illee. Kanaafuu ofii kiyyaatti ofiif hin taane maatiin illee si hin taane. Irra caalaa ijoollee keenya maatiif obboleeyyan barsiisuu waan adda addaatti of gattan. Barsiisuuf gargaaruun akkuma jirutti ta'e ofillee hin dagatiin dhaamsa kiyyaa. Yaada obboleettii keenya ishee gargaaruu danda'uu fi maal akka isheen gochuu qabdu koomentii jalatti barreessuu fi hin dagatiin. Har'allee ta'e boruu of hin dagatiin. Nama caalaa ofii keessan of jaalladha. Dursa ofii ta'aatii achii booda immoo namaaf ta'a. Walii gallee akkasi.